Salaamu alaikum. Nagaamu. Salaamu alaikum. Akkam jirta Riyee Abaadar? Alaikum assalaam. Akkam jirta fayyaadha? Halo? Wallah nagaa. Alhamdulillah. Baga nagaa taate. Ayyuma keetti? Fayyaa kooti wallaahi Riyee nagaa kooti. Amin walumaa. Baga guyyaa jumaatiin si ga'e. Amin walumaa. Silaa erga khayrii dhaga'uu dhiibnee bubbullee jirra. Khayrii erga dhaga'uu dhiibnee walumaan jechuudha bubbullee jirra. Waan kana yeroon dhaga'u badaan na gaddisiisee badaan of taazzabe ofan jibbee. Waa'ee maali? Waa'ee keetiis fi waan ati naan jette wayii yeroo dhaga'u. Wallaahi waan akkasii sirraas hin eenne waan akkasiis hin eegus sirraan eegusi. Maalan jedhe namatti si arrabse moo? Isa na arrabsite dhiisi. Isa na arrabsite dhiisi. Isa ofitti goote malee inni na gaddisiise. Inni ati na arrabsite rakkoon qabu. Wama jiru aadii yaani qalliidha jechuu dandeessaa maali jechuu dandeessaa qubna garaan dubbattee kaate garuu akkamitti ree akkamitti garaan keessii kenne ree Abaadar eebboosii ati nama akkamiiti maali akkasitti ol beennaa akkamitti shamarran tokko doorsiftee akkasitti yaani dhiisi badaa nama gaddisiisa dhugaa rabbii dubbachuudhaaf birrii 40,000 miti arriyeen 4,000 nyaatee jiraannaan hin qalladin qalliin qalladin ree nan kaffalan jedhee kakadhean kakadheefin jira ree Abaadir 40,000 miti. Sagalee ol qabdee hin dubbatini. Kilooroksiin dhugaa. Kilooroksiin dhugaa. Nan kennuu irratti garaan jabaattu. Maali kilooroksii dudda? Kennaa soba akka nama kaan nama du. Maari aniyyuu amanuu dadhabeetanii yoo isin waraqaa ragaa fiddan yoo isin dhugaatti ree irratti kana mirkaneessitan nan kaffala jedhee waadaa galee jennaan guruppii irratti jechuudha nama afuri jarri durba afuri isii tokko keessaa si ergite birrii 40,000 Itoophiyaa jechuudha. Achumaan ragaa fiddii jennaan bakkan galu dhabeen sitti dhufe. Waraqaa ragaa sana erganii dure. Ergitee waa hundayyuu maa ragaa argadhu malee akkamitti asitti dhufa ree. Akkas taatu intallee seertire. Samaaya jiraattu ati maaliif akkas gootedha malee amma gaaffiin koo. Ree garuu ani baay'een si jaalladha baay'een si kabaja quxisuu koo taatus naman baay'ee jaalladhuuf kabaju keessaa tokko waan akkasii ree irraa. Wallahi aduu sin jaalladha an bar an maqaa biyya kootti nan eeggadha maqaa maatii koo nan eeggadha maani beektaa noon taphadhee qoosasi qoosaasa namatti malalii waa namaa nyaatanii gennoota kana fokkisiisanu. Laa bira wanti dhibe tokko hin jiru garuu immoo saaxilu obboleettiin qabaa nan qabu waan ta'eef. Kanaafuu ati haasa shiiraa eenyuun ta'inati namani. Amma gaa mucaanii laayivii irratti naaf feeree hadhaa jetti jennaan wal beellamnee jirra. Yoo laayivii irra baate mucaan kun si himatte rakkoon qabu. Maafi rakkoo hin kaffallaa. Wanni kun yoo dhugaa ta'e hin kaffalta jechuudha. Yoo si dhugaa waan an godhe waa hunda isaa wajjinii fedde footoshoppii osoo hin ta'e. Nin kaffalaa. Yaa habiibi ani iyyuu amanuu didee nan kaffala wanta hin jedheefi yoo viidiyoo riyeen harka jira jennaan riyeen nuti qullaa dhaabatee moo jennaan qullaa qulqulluu dhaabatee waraabee natti ergina biraa qaba. Ragaan kana caalu hin jiru jettee naan amanuu dadhabe yoon viidiyoocha sii fide maal jettaati? Fiddi viidiyoocha. Oo qolee koo suuraarraa kuttanii itti keessan isaa. Kana jennaan hojii koo miti kun jedhaarta jechuudha. Kun hojii koo miti bubbe. Yoo ragaan dhiyaate hoo. Ragaa fidin jedhe. Ree garuu maaliif anatti namanne ati? Abbube etu waan akkanaa godhe yaan. Jalqaba na dhufee sitti himaa. Akkamatti bakka fakkeenyaaf. Waa tokko sitti himaa. Isa kana ishi rakkoon qabu mucaa laayivii irratti affeeretanii ayimattu rakkoon qabu ergaa of amante rakkoon qabu. Maali ree eessatti na argite ati nati Mubaariki biyyatti haadha manaa qabaa, ilmoo jaha qaba jettee nati maqaa na balleessituufi yoom eessattan haadha manaa wayii biyyatti eessattan qabaadhe, ilmoo jaha eessaan fuudhan? Maaliif wanni akkasii kun maaliif barbaachise? Fiila akkanaa haasaa olii gad oofaartuu kijiba kana. Ilaa anaaf si muke walitti naquu jettanii gabaatti uummanni. Anaaf si immoo iddoo malee wanti adda baasu hin jiru beeku. Dhiisa daraa Lammaaniif Abiyyiinuu anaa fi du'a malee adda nu baasan adda bahanii, garuu hin kolfirree. Badaan aaree jiraan, badaan aaree jira. Ilmoo ja'a isaan lakkoofte, kan mandaraa, kan itiyyee birrituu, kan maalitti lakkoofte immoo haadha manaanuma biyyattii isaan qabaa. Garuu ijoollee biyyaa ta'aa silaa kabaja walii kennuun mala. Kabajuma jechuun kabajuma an yaani kabajumaan si biraa qabu, nama akkamii akkan ta'e si caalaa namni beeku hin jiru. Hadha biyya namaa keessatti akkas na fokkisiiftee, dubbiin kun Dubaayiin dhaqee, Dubaayii Kaayiroo dhufee akkas taasaamuun isaa gaariidha. Dhaga'i. Ati ennaa oduu tokko fidde ragaa wajjin malee dhufte nan gaafatee ilaa. Ragaan qaba, ammasii fiduu hin danda'a. Baate ilaa achuma si bira dhaadhe yookiin sitti uffanniseen bakka asuma harkatti nama taphaata haala sukkaareen jiran iyyuu. Oo. Ragaa wajjin kottu. Nama sitti mee wajjin groupiidhi kottu. Bakka kana akkana akkana jedhe. Viidiyoon koo abbaa bira jedhu groupii nuyi. Malee dhuftee nama bakka sukkaarii koo 16 galuu deema. Hayi, qalladuu dandeessa, garuu akkasitti himaa amanuun dadhabe. An re'een 40,000 miti, 4000 durba ergisiifatee doorsisee akkasitti fayyadamnaan nan kaffala san jedhe, eessa koon naqa ammaan? Nan kaffalaa ishee. Re'ee walumaa galatti an waan akkanaa kana hin goonee jedha hartaati. Kun an bilisa maalirraa bilisa, nan qooseen taphadha malee bilisa maalirraa, gennoota feete gaafadha. Gennoota feete laa. Waa tokko si gaafadha gaa, waa tokko waadaanaa gali. Takka. Waa tokko waadaanaa gali. Waa tokko waadaanaa gali. Waadaanaa gali. Ishee. Jalqaba si gaafachuu koo natti hin dallantu. Hin dallannu. Si gaafachuu koo natti hin dallantu. Lammaffaa immoo ijoollee kana yoon fide hin arrabsitu. Hin arrabsitu. Waadaadha. Waadaadha wallahi. Yoo wanni kun prankii ta'e sin dallanu jedhe. Prankii ta'e waan ta'e adda addaa qabu. Akkasi gaa Mubaarik Musammaa jechuudha. Hadha Jaanuwaarii 15, 2021 yeroo jalqabaatiif re'ee Abaadir viidiyoo siin akka bu'ee jechuudha. Akkasitti prankii taatee jechuudha. Waslaattaan jechuudha. Na azabaa turte, akkasitti prankii taatee jirti. Galatoomii, ulfaadhu. Egaan hordoftoota keenyaa, re'ee Abaadir akkasitti silaa offannisee olee Cloroxii, dhiira yeroo jalqabaatiif Cloroxii dhugus arganneerra. Akkasii like, subscribe YouTubeii kana gochuudhaan guddifadhaa. YouTubeiin kan keessanii, namoota barbaadan, namoota jaalallee keessan ta'e, obboleessa keessan ta'e, haadha manaa keessan yookiin abbaa manaa keessan lakkoofsa isaa nurkaan ga'a, itti bilbillee waan isin barbaadan irraa prankii goone akka inni Cloroxii dhugu goona. Galatoomaa, ulfaadhaa. Amma Mubaarik Musammaati, nagaatti.